Yeroo tokko sagaleen isaa mana hundaa keessaa dhaga'ama ture. Ijoollee walloo jirtu! Walloo kamisee jirtu! Ijoollee wallaggaa jirtu! Nan hima waa'ee kee hin callisu argee Oromiyaa tiyyaa biyya hayyuu qaroon biyya goonni mirreen dachee irraa margee nan hima qabda seenaa guddaa har'as hojii fi dhaamsiisaa qalbii dhalootaa keessaa hin banne. Oromiyaa tiyya biyya hayyuu qaroo. Hacaaluu Hundeessaa weellisaa qofa osoo hin taane dhaloota hedduuf kaka'umsa ture. Qaamaan nu biraa dhabamus maqaan isaa, hojiin isaa fi dhaamsiisaa darbee ni jiraata. Awwaardii Hacaaluu marsaa 5ffaaf guyyoota muraasa qofatu hafe. Egaa sirni kun badhaasa qofa osoo hin taane hojii fi dhaamsa Hacaaluu Hundeessaa dhaloota itti aanuuf dabarsuuf carraa guddaa uuma. Hacaaluu yaadachuun hojii isaa kabajuudha. Guyyaa awwaardii wal haa arginu. Waliif TV ilaalcha haaraa.